Akkam jirtu hordoftoota chaanaalii Baruuftuu har'a kan waliin ilaallu tokko tuqaashan tokko the party and function of light microscopy kan jedhu waliin ilaalla. Haga xumura viidiyoo kanaatti na waliin tura. Microscopy are generally made up of structural party for holding and supporting the microscopy and its components and the optical party which are used for magnification and viewing of the specimen images. Microscopy structure akkamitti kan inni qabu party holding isa godhee jiru kan microscopy qabateeti jiru jechuudha. Kana yeroo jennu kan microscopy baatee kan isa deeggaree dhaabatu ni qaba jechuudha ofirraa. Kan akka armii isaa fudhachuu dandeessu asirraa ilaaltan microscopy ilaallu jechuudha. Isa gara gadii kana isinitti agarsiisa. Asitti jechuudha. Maani kan isaan hold godhee jiru, kan isaan qabatee jiru jechuudha. Kan isa deeggaru asirraa akkuma argitan isaan kun maani isaan asitti argitan kun maani leensii isaa qabatanii kan jiran jechuudha. Akkasumallee microscopiin kun akka dhaabatuuf kan isa deeggaranii dhaabatan kan ofirraa qabu jechuudha. Paartii isaan kana kan ofirraa qabudha. Microscopiin jechuudha. Akkasumallee maali kan inni qabu optical party ofirraa qaba. Optical party kan jennu leensii isaa fa'aa jechuudha. Which are used for magnification and viewing of the specimen image. Kana maaliif fayyadamna egaa optical party isaa magnification fi akkasumallee viewing of the specimen image guddisnee mul'isuu fi guddisnee ilaaluu fi maanni specimen itti ilaaluuf jechuudha. Objectii ilaalu sun jechuun specimen gaafa jennu isa itti ilaaluufidha jechuudha. This section defines the party of a microscopy and the function they perform to enable the visualization of specimens. Partii kana egaa tokko tokkoon kan waliin ilaalu jechuudha. Maanni partii kan microscopy jechuudha. Maaliif itti fayyadamna akkamitti itti fayyadamna kan jedhu tokkoon tokkoon ilaala partii microscopy jechuudha. Asirratti eyepiece maal akka ta'e waliin ilaalla. Eyepiece is a party of found at the top of the microscopy and is used to look through the microscope. Asirratti kan inni argamu eyepiece'n kun gubbaa microscopeetti kan argamu. Top of microscope. Gara gubbaa isaarra kan inni argamu jechuudha. Maaliif kan itti fayyadamnu microscopy keessatti ilaaluuf itti fayyadamna jechuudha. It is also named as a ocular. Maqaan isaa kan biraamu maal jedhama? Eyepiece'n kun ocular jedhameet waamama jechuudha. It is standard magnification is 10 times. Isa meeqa kan inni magnification godhu kan inni guddisu jechuudha. Si'a 10dha. Eenyu eyepiece'n kun yookiin ocular inni jennu kun jechuudha. Ocular yookiin eyepiece jechuu dandeessu. An optional eyepiece having magnification from 5 times to 30 times. Egaa 5 hanga 30 kan guddisan ni jiru jechuudha. Eyepiece'n kun jechuudha. Eyepiece'n kun yookiin ocular'n kun 5 hanga 30 kan guddisan ni jiru. 10 jedhe kun asitti average isaa fudhateeti jechuudha. Eyepiece tube. Eyepiece'n jennu egaa isinitti agarsiisuuf jalqaba jechuudha. Kun ishii tokkoffaa kanarraa jechuudha. Ishii kana jechuudha. Ishii asii gadi ilaaltan kana. Ishii kana. Eyepiece tube'n immoo isa kana ta'a jechuudha. Tuubboo isaa jechuudha. Eyepiece tube. Eyepiece tube is the eyepiece holder. Eyepiece tube'n maal kan inni qabateeti jiru? Eyepiece tube'n
IPC qabateeti kan inni jiru jechuudha. Asirraa yoo ilaaltan kun IPC qabateeti jira. Okulaarii qabateeti jira jechuudha kun. IPC tuubiin kun isa kana qabateeti jira. Tuub gaafa jennu gaa tuuboo akka jechuuti. It carries the eyepiece just above the objective lens. Objective lensii gararraa isaatti kan inni argamu. In some microscopes such as the binocular, the eyepiece tube is flexibly and can be rotated for maximum visualization. Maanni microscopiin tokko IPC lama qabu jechuudha. Binocular jedhamu. Asirratti inni argitan kuni tokko kan qabudha. Lama kan qabanis jiru jechuudha. IPC lama kan qaban asirraa of maddiidha jechuudha. Ija lamaan laaltu. Ishii kana ija tokkoon kan laalamu, kana ija lamaan kan laalamu ofirraa kan qaban. Maal jedhamu isaanii? Binocular jedhamu jechuudha. The IPC tube is flexible and can be rotated for maximum visualization. Maal ta'uuti danda'a? IPC tuubiin kun flexibileedha jechuudha. Maanni socho'uu kan danda'u. Rotate ta'uu danda'a hanga maximum visualization itti jechuudha. Rotate gootanii kan ittiin ilaaltan jechuudha. Inni itti aanu immoo objective lensidha. Objective lenses are major lenses that further magnify the specimen at different intensity with multiple object lenses. Most they have magnification power of 4 up to 100 times. Egaa objective lensin jechuudha. Isa baay'ee guddisudha jechuudha. Paartii maakirooskooppii keessaa maal kan godhudha? Isa baay'ee guddisudha jechuudha. Specimentii keenya kan yookiin objektii keenya kan baay'ee guddisu paartii isa kamidha jechuudha? Objective lensidha. Haga kamitti guddisuu danda'a? 4 haga 100tti guddisuu kan danda'udha jechuudha. Asirraa ilaaluu dandeessu. Objective lensii jechuudha. Ol baanee haa ilaallu. Viidiyoo darbe keessatti waliin ilaalleetii turre. Objective lensii kan jennu egaa isa kanadha jechuudha. Objective lensii. Paartii maakirooskooppii keessaa inni baay'ee guddisee mul'isu objective lensiidha jechuudha. Armii yoo ilaallu immoo armiin immoo isa kamidha? Asii ishii kana jechuudha. Armiin ishii kanadha. Maaliif isaan kana qabattee jirti ishiin kun? Armiin kun isaan kana hold gootee jirti. Armiin immoo maal godha? Army is a holder connected to all components that function as a support for the microscopy so that the microscopy can be used properly. Maani isaan kana qabateetti jira jechuudha. Kun isaan kana qabateetti jira. Armii isaati kun. Hold godhee kan qabateetti jiru isadha jechuudha. Akka nuti itti fayyadamnu nu taasiseera. Qabatee kan jiru armii isaati jechuudha. Leensiiwwan asirra jiran optiksii isaanii jechuudha. Body tube immoo ilaallu. Body tube connected the eyepiece to the objective lens. Eyepiece fi objective lensii kan wal quunnamsiisudha jechuudha. Objective lensii fi asirraa ishii kana ilaaluu dandeessu. Body tube jedhamti.
Nose piece yoo ilaallu immoo nose piece is rotating mouth that hold many objective lens. It is movable, hence it allow to change the magnification. Asirraa jechuudha. Objective lensiin isaan kana yoo ta'e maanni objective lensii kanarra kan jirtu maal taati? Kan naannoftudha jechuudha. Kana jechuun hagamiin guddisuu barbaanna, hagamiin magnification isaa ilaaluu barbaanna kan jedhu asirraati kan nuti wanni goonu jechuudha. Kan nuti hordofnu asirraati jechuudha. Hagamiin barbaanne kan jedhu asirraa rotate gochuudhaan hagamiin guddisuu barbaanne, haga kamiin ilaaluu barbaanne kan jedhu kan ittiin ilaaluudha jechuudha asirraa. Kan naanna'uudha jechuudha. The adjustment knobs. The adjustment knobs are knobs that are used to focus the microscopy. There are two types of adjustment knobs: fine adjustment knobs and coarse adjustment knobs. Adjustment knobsiin gosa lamatu jiru. Innis maaliif kan nu fayyadu adjustment knobsiin jechuudha. Xiyyeeffannee akka ilaalluuf jechuudha. Xiyyeeffannee akka ilaalluuf kan inni nu gargaaru. Lamaan isaa adda baafnee yoo ilaallu fine adjustment kan jennu regularly the distance between object and objective to achieve the necessary sharpness. The fine focus moves the stage only minimally jedha. Fine adjustmentiin gaa maal godha jechuudha. Hagam walirraa fagaata objective lensii fi objectiin inni nuti ilaallu sunii fi lensiin kun asirraa ishiin kun jechuudha. Hagam walirraa fagaata. Yoo walirraa fagaate maal goona? Itti butuu qabna. Yoo walirraa baay'ee kan walitti siqeera ta'e immoo maal goona? Walirraa bunna jechuudha. Isa kan nuuf to'atu isa kamidha? Fine adjustment jedhama jechuudha. Fine adjustment jedhama. Isaanidha kan nuti hordofuu dandeenyu jechuudha. Inni coarse adjustment kan jedhu kanammoo yoo ilaallu inni immoo maanni bring a specimen into general focus. Coarse adjustment also moves the stage to adjust the difference between the object and the objective. The function of the coarse focus is to capture the exact distance roughly and quickly. Inni immoo coarse adjustment bring specimen into general focus. Coarse adjustment also moves the stage to adjust the difference between the object and the objective. Objective lens jechuudha. The function of the coarse focus is to capture to exact distance rapidly and quickly. Kun immoo maanni coarse adjustment jechuudha. Gara maalitti butuudha jechuudha. Walirra jiraayii ilaaluudhaaf ni ta'ayi kan jedhu kan ittiin hordofnu isadha jechuudha. Coarse adjustmentiin. Inni fine adjustmentiin maanni walirraa hagam fagaateera hagam dhiyaateera kan jedhu kan nu to'atudha jechuudha. Coarse adjustmentiin immoo gara maaliisaatti jechuudha. Gara leensii isaatti butuudha qabna jechuudha. Inni gara bitaattis gara mirgaattis socho'uudhaaf kan itti fayyadamnudha jechuudha. Inni kun immoo inni taan immoo stageedha. Stage is a section in which the specimen is placed for viewing. Inni immoo bakkatti objectii nuti ilaallu sun jechuudha. Specimentiin keenya sun bakka taa'uudha jechuudha. Kana jechuun bakka kamii? Bakka kana. Bakka kanadha jechuudha. Inni taan immoo stage clip. Stage clip act as a holder for the object plate and ensure that it doesn't fall out of the place accidental. Inni immoo maanni
Objektiin keenya inni nuti ilaallu sun akka irraa hin buuneef kan itti qabsiifnudha jechuudha. Inni as taa'a kan itti qabsiifnudha jechuudha. Akka objektiin nuti ilaallu sun tarii akka irraa hin buuneef kan ittiin qabsiifnu bakka kamidha jechuudha. Bakka kanadha. Bakka kana kan jirtudha. Laaboraatoorii keessatti deemtanii ilaaluu dandeessu. Tokkoon isaa isinii ibsu kana jechuudha. Maaliif qaamaan yeroo deemtanii ilaaltan tokkoon isaa isiniif galaa jechuudha. Asirraa suurarra waan ta'eef tarii isinii galuu dhiisuu danda'a. Aperture immoo maali? Aperture is a hole on the microscope stage through which transmitted light from aperture. Aperture is a hole on the microscope stage through which the transmit light from the source reaches the stage. Asitti immoo maanni aperture inni kun as keessa stage kana gidduu kan wanni keessa dabartu jirti. Ifti keessa dabartu jirti. Ifti kan keessa dabartu sun maaliifidha jechuudha. Wanti nuti ilaallu sun akka seeraan nutti mul'atuuf kan gargaarudha jechuudha. Immoo microscopic illuminator. Microscopic illuminator is the microscope light source. Maani madda ifaati jechuudha. Microscopic illuminator madda ifaati jechuudha. Bakka inni itti argamu waan isinitti himu kun akkuma argitan kun ishii kana jechuudha. Asii ifti ni madda ishii kana keessa jechuudha. Asii olee ni madda. Asii olee ifa jechuudha. Asii olee gara eessaatti ifa? Gara isteejiitti ifa. Isteejiin ishii kanadha jechuudha. Uraa kam keessa darbuudhaan uraa ishii as keessa ni jirti. Uraan jirtu sun immoo maal jenneerra? Maal jenneerra asitti? Aperture jenneerra. Aperture immoo maali? Maal jennee turre? Aperture is a hole. Uraa. Aperture is a hole on the stage microscope stage. Aperture is a hole on the microscope stage. Stage microscope irratti uraa stage microscope irratti kan argamu jechuudha. Maanni ifa of keessa dabarsuuf jechuudha. Ifa ana of keessa dabarsu maaliif stage sanarra objektiin taa'u jira. Specimentii jechuudha. Wanta nuti ilaallu sun jechuudha. Akka seeraan nutti mul'atuuf jechuudha. Ifaadha jedhee yaada. Located at the base. Eessatti kan inni argamu? Beezii irratti iddeen kun beezii jedhama. Beezii irratti kan inni argamu jechuudha. Eenyu? Microscopic illuminator jechuudha. It is used instead of a mirror. Akka maalitti fayyadama? Akka mirroriitti kan inni fayyadamu jechuudha. It capture light from an external source of low voltage of about 100 volt. 100 volt kan inni fayyadamu jechuudha. Low voltage dhaan haga maalitti fayyadama? Haga 100 voltiitti kan inni fayyadamu jechuudha. Inni itti aanu immoo condensers are lenses that are used to collect and focus light from illuminator into the specimen. Maal godhan immoo inni immoo jechuudha eessatti argama? Asirraa yoo ilaaltan ishii kana jechuudha. Maal godha? Asirraa laayitii walitti funaanuudhaan, walitti qabuudhaan, collect gochuudhaan maal godha? Gara isteejiitti dabarsaa jechuudha. Gara isteejiitti ol dabarsa ifa. Asii ifa asii maddu kana walitti funaanuudhaan maal godha? Walitti qabuudhaan gara isteejiitti ol dabarsa. Eenyudhaani? Eenyudha jechuudha? Condensers. They are found under the stage next to the
diaphragm of the microscopy eessatti kan inni argamu akkuma nama isinitti agarsiise isteejii garjallaatti kan inni argamu. Isteejiin as gubbaa kana yoo ta'e isteejii gara jallaatti kan inni argamu. Kun ishee kana jechuudha. Inni itti aanu immoo maal jedha? They play major role in ensuring clear, sharp image are produced with a high resolution of 400 times and above. Egaa gahee guddaa kan taphatu isa tokkodha jechuudha. Gahee guddaa kan taphatu as keessatti they play the major role in ensuring clear, sharp image to produce with high magnification of 400 times and above jedha. Egaa gahee guddaa kan taphatu gaa isa tokkodha jechuudha. Gahee guddaa kan taphatu akka caalatti sharp ta'ee nutti mul'atuuf, qulqullaa'ee akka nutti mul'atuuf akkasumallee guddisee nutti mul'isuudhaaf kan gahee guddaa taphatu isa tokkodha jechuudha. Diaphragm immoo laal. Diaphragm is also known as the release. Maal jedhamee waamamu? Release jedhameet kan waamamu jechuudha diaphragm. It's found under the stage of the microscopy and its primary role to control the amount of light that reach the specimen. Maani eessatti kan inni argamu? It's found under stage of microscopy. Stage microscopy jalatti kan inni argamu. And its primary rule is to control the amount of light that reach the specimen. Maal godha jechuudha? Ifa haga barbaachisu hagamtu barbaachisa kan jedhu asirratti kun iddoo kanatti kan ishiin argamtu maal gootu ishii kan akkasiif akkas naannessitu asitti kan ishiin argamtu akkasis naanna'uu dandeessi akkasis naanna'uu dandeessi kun iddoo kanatti kan ishiin argamtu jechuudha. Diaphragm ishiin jennu kun maanni ifa hagamtu barbaachisa ol darbuudhaaf gara isteejii kanatti ol darbuudhaaf hoolii kana keessa uraa kana keessa darbee ifa hammamii barbaada ifa hammamii barbaachisa kan jedhu sosochoosuudhaan hamma nu barbaachisu itti fayyadamna jechuudha. Inni maani diaphragmidha jechuudha. Diaphragm. It is an adjustable apparatus, hence controlling the light intensity and the size of the beam of light that gets the specimen. Maani akkuma dura isinitti himegaa light isaa ittiin control gochuudhaan adjust gochuudhaaf jechuudha. Base immoo ilaallu. Base is a very bottom party. Base serves to accommodate all party of the light microscopy. Kan qaama hunda isaa baatee jiru eenyudha? Baseidha jechuudha. Basein paartii isa gara gadiiti jechuudha. Isa kamidha? Asirraa ilaaltan basein isa kamidha? Isa kana jechuudha. Isa kana. Qaama microscopy hunda isaa baatee jiru eenyudha? Baseidha jechuudha. Gara gadiitti kan inni argamu. Egaa viidiyoon har'aaf qabanne kana fakkaata. Hagamma waliin ilaalle keessatti bakka gaaffii isinitti ta'e koomentii jalatti naa barreessuu hin dagatina. Waan isin hin galle tasuma bira darbuun dhorkaadha jechuudha. Kanaafuu viidiyoo itti aanuun 1.5 handling and using a light microscopy kan jedhu walitti deebina. Nagaan naa tura.